Kan karaa Rabbi yaa Mawlaa, nu baasii dukkana wallaalaa, nu ofii karaa kee tolaa, karaa hundarraa kan tola caalaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبلين خين خبجمو في غاري خنين إدو أدى أداتي سني سقنتا تينيا سقنتا فقهي دا وشاجرتن بكا جرتن مرتو سلام خين خنجار لك اللي سرى سنبرها قبو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنين جتشو بربانا guyyaa irraa sagantaa teenya sagantaa fiqhiidhaa qabanne sheeka keenya kabajamaa fi jaalatamaa Sheekh Ismaa'ilii wajjin taanee dhiyaannee jirraa jechuudha. Baarakallaahu fiikum. Mata dureen arraan tana kaafnee takka takkatti gaafii sheekaaf dhiyeessinee ilaallu mata duree waa'ee tayammumaati. Insha Allah gaafiilee waa'ee tayammumaatiin wal qabattu haga silaa rabbi nu laaffise takka takkatti sheeka kan gaafannu ta'a. Turtiin keessan hanga xumura sagantaa teenyaatti nu faana haa ta'u isin jechuu barbaanna. Sheekh, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، حياكم الله وبياكم. Maasha Allah. Barakallahu fiikum. Baga nagaan dhuftan. Baga isinillee nagayaan jiraattanii nagayaan nu eeddan. Maasha Allah. Maasha Allah gaarii. Hayyee sheekha gaa insha Allah gaafiileen arraan tana qopheeffannee dhufne gaatan tayammumatti rarraatu. Gara gaafii dabruudhaan duratti isinis obboleeyyan keenya warra isin nu daawwachaa jiru kanaan salaamtaa jira. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hawaasni Islaamaa warri afaan Oromoo dubbattan bakkuma jirtan hundattuu salaamtaan nagayaa tan jaalalaa isin haa geessu. Eegasii bagagaa Rabbiin nagayaan waliin nu deebise. Allah yahfadakum wa yarcaakum. Waan gartee kunoo islaaminaa teenyatti rarra'uu, shari'aa islaamaatitti rarra'uu, ahkaama shari'aa waan gaa hanga dandeenyu gartee wal yaadachiisuudhaan baga Rabbiin nagayaan waliin nu fidee. Allah yubaarik fiikum isiniin jenna. Maasha Allah. Barakallahu fiikum. Sheekha gaafiin jalqaba amma gaa waa'ee tayammumaa irraa haasa'uudhaa deemna. Mee hiikkaan tayammumaa maali? Afaan gammata. Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam ajma'iin. Tayammuma jechuun afaan Arabaati. Shari'aan waan afaan Arabaatiin dhuftee fi gaa tayammuma kana dalasiisanii akkuma wudu'aahu afaanuma Arabaatiin dalasiifna. Akkana. Wudu'a jechuun dhiqaansa humna haga tokko dhiqani. Shari'aan wudu'a jeeni dhufee nutis wudu'a numa jenna akkasumatti afaan keenyaa yoo ta'e egaa maaliif afaan islaaminaan dhufteen afaanuma keenya. Tayammuma jechuun akka hiikaa jechaati yoo deebinee alqasdu jechuudha. Waan takka hamilu niyyachuudhaani tayammuma jedhanii. Akkammoo shari'aan dhufteenitti biyyee yookaan gartee kunoo dhukkee biyyeedhaa dalaysiisu fuulaa fi harka keessatti bishaan hoggaa dhaban takkaahuu namni haajaan biraa tan dhaba bishaaniin tan itti nama haajamsiiftu hoggaa dhufte kanaanii tayammuma jedhan. Shari'aan kanaanii tayammuma jetti. Maasha Allah. Barakallahu fiikum. Istilaaha jedhaniin akkamma shari'aatti istilaaha jedhan. Istilaaha jechuun biyyee dhawanii fuulaa fi harka haquu kanaan tayammuma jedhan. Maaltu baqaa isaa gaa fuulduraaf itti yaana. Hayyee. Maasha Allah. Bareeda. Gaafiin itti aantu sababoonni silaa namni tayammuma godhatuuf meeqaa jira, isaanoo maal fa'aadha? Akka waliigalaa sababaan sadii jira. Hayyee. Bishaan dhabuu, dhukkubsachuu, bishaanitti haajamuu. Odoo bishaan qabuuti bishaan kana dheebuuf itti haajama. Yommuu wudu'ateen fuulduraaf dheebuun isa miti yookaan nama isaa waliin jiru kanaan miidha waan lubbuu qabaatan isa waliin jirtu nama tahuus beeyladaa tahuus kanaa isaa waliin jira kanaan miidhama. Waa sadeen kana haatu tayammuma namaa baqqaasisaa jechuun bishaan dhabuu, dhukkubsachuu, bishaan kana jiruuf itti haajamu. Oduma bishaan sibira jiranii ka waliinis isin hin geenye tayammumaa fi. Fi wudu'aa fi gartee kun ogaa dhugaatii waliin naman geenye jechuudha sadeen kana. Maashaallah. Sababni namni tayammuma godhuuf ooma sadeen kanaa waan jechuudha. Sadeen kana. Maashaallah, bareeda. Ulaagaaleen silaa tayammumaa too meeqa? Shuruuxnis. Shuruunni akka lakkaa'amni, laakiin haga tokko irraa ni himna. Wanni gariin dirqama keessa seenti, takka waan harkaama jedhamu keessa seenti. Sanirraa fakkiidhaaf tayammumni biyyeen tahu, biyyeen xaahara tahu, biyyeen tan yoo rabbii keenyaan taate dhukkee qabdu tahuudha. Wanni biraa biyyee tana keessa ida'amuu dhabuudha. Wanni akka gartee kunoo daqiiqaadha, takkaa'uu gartee kunoo wahuma feetaa ta'u, wanni gartee akka biyyeedha ta biyyeen ta'in nuuraa fi kana kuni gartee keessa ida'amuu dhabuudha. Fuulaa yoo rabbii keenyaan taate haquudha, gama kanaan harkaan ni seenaa. Harkaas hanga gartee kunoo asitti gayuudhaanii kanaatu ulaagaa yookaan shuruuxa tayammumaatirraa lakkaa'uma jechuudha. Maashaallah, bareeda. Amma gaa ulaagaa tayammumaa kanarraa takka kakaaftan biyyeen san dhukkee qabaachuudha jettanii mi? Yoo cirracha faateen ta'u jechuudha. Maal, cirrachi dhukkee hin qabu. Maashaallah. Yoo wanni akka daqiiqaatti naqamtees hin ta'u, maaliif namni kun hoggaa tayammuma godhee bakka silaa bakka garii tan biyyeen dhukkeen itti maxxantu waan biraa santu itti maxxana. Akkana. Hoggaas kan dhukkeen bakka hin geenye ta'a. Kanaafuu wanni biraa keessa jiraachuu dhabu. Maashaallah. Baarakallahu fiikum. Ulaagaaleen sii tana fakkaatte jechuudha. Gaarii. Gaafiin itti aantu gaafiin afuraffaadha. Waajibaanni tayammumaa ta'u dirqamoleen isaa. Arkaana jechuudha. Arkaana jechuudha. Utubaa inni irra dhaabbatu. Utubaa inni irra dhaabbatu biyyee as fudhachuu. Biyyee as fudhachuu hoggaa jennu akkana dha'uudhaan biyyee. Biyya fudhachuu jechuun biyyee waa maartee as kaayyachuu miti. Dha'uu isaa jechuudha. Akkana dha'uu kana. Maashaallah. Niyyachuu. Lammaysaan. Hayyee. Hoggaa niyyate fuula haqu sadeessa. Hayyee. Harka lamaan haqu afreessa. Afreessa. Yoo rabbii keenyaan taate tartiiba kanaan. Tartiiba kanaan deemu. Aywa. Dura biyya as fudhachuu, niyyachuu, yoo rabbii keenyaan taate fuula haqu, harka haqu, akkanatti wal jala dhawaatu. Kani harkan dursinee fuula boodanaan sine, dura fuula haqee eegas harka haqu. Maashaallah. Bareeda. Amma gaa niyyaadhaan duratti biyya tana as fudhachuudha jenneen miti. Odoo silaa biyya tana asin fudhatin yookaan odoon dhawin niyyaa godhunoo. Numa tahaa, laakiin hogga dura as fudhatanuu Aywa. niyyaa waliin jiraatuun sharxi moo sharxiidha amtis xiqqoo bakkisan ati dubbii hedduu ulamaa'iin qabanii, laakiin niyyaan giseen isiin hafuun taanee barbaachisu hogga fuula haqani. Hoggaa fuula haquudha deemtu san jechuudha. Hoggaas niyyaan hoggaas dhaabbachuu. Hoggaas dhaabbachuu. Yoo hoggaas hin jira amma wudu'aahu hogga gartee fuula dhiqu niyyaan hoggaas dhufuu wajjaba. Hamma harkaa fi lulluuqatu kana niyyaan hin wajjabdu, waan namni kun sunnaa ta'eef. Tanaafuu hogga fuula haqu kana niyyaan dirqama bakka san jiraachuu yookaan ta'u fayyaan ta'u. Maashaallah. Bareeda. Gaafiin itti aantu meeytaadhaaf tayammumni ni godhama gaafa bishaan dhaban. Ni godhama. Allahu a'lam, ni godhama. Maashaallah, baarakallah. Ayyee. Gaafiin jahaffaa nama bishaan wudu'aa qabu garuu ka bishaan kana bishaan inni qabu kun humna wudu'aa isaaf waliin gahu. Bishaan numa qabaa, bishaan yoo ittiin waddaadha jee qaama isaa guutuu waliin gahu, namni kunoo tayammuma godhamu maaltu isarra jirame? بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. همك أبو سن دليسيسيتي hamma irrate saniif jecha tayammuma godha. Maashaallah. Bishaan hanga isaa gahee ittiin waddaate haga hafe immoo tayammuma godha. Yoo miilli lamaan hafe miila lamaan sanii jecha tayammuma godha. ولهذا قاعدة شريعان بورا قبدي خان دليسيفتو وعند شريعان بورا رديمتو قبدي. لا يجوز لا يترك الميسور لأجل المعسور جنة. Wanni dandayamu tan dadhabamte jechan dhiifamtu. Wanni dandayamaa maali? Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Falam tajiduu maa'an jee. Yoo bishaan as jiraatan kan humna garii gayu ati bishaan ni dhabdeen hin je'amtu. Bishaan yoo dhabdan je'an. Aanni kana jedhe. Bishaan sibiila ni jiraami kana dura dalaysiise. Kana dalaysiiftee bakka inni itti citetti tayammuma goota. Maasha Allah, baarakallahu fiik. Tayammuma gootu san bakkuma dur godhamu san godhama tayammumni harkumaa fi fuulumaa fi harka. Malee hangaa fi san hin gootu. Egaa miilarraa bishaan yoo miila gayu baate miila kana biyyeen diddibdu. Akkana. Bas fuulumaa fi harka hangi tayammumni godhama. Hanga silaa bishaan sii ga'e waddaattee achiin booda hanga sirraa goggoguu eedamoo? Eegoo goggoguun sharti. Maaliif jiidhaan tahin. Harka bishaan sirraa goggoge. Wayin firraa goggogsiteeti akkasitti fuulatti tayammuma goota. Tayammuma goota jechuudha. Maasha Allah, bareeda. Gaaffiin itti aantu gaafa meeytaa fi namni janaabdaa qabuu fi intalti haydii qabduu fi akkasumatti namni qaama isaarra najisni jiru bakka takka wal gahan. Bishaan jiru ammoo nama takka bichaa gaha. Bishaan kana eenyutu itti haqa? بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بشان كان أبات اتهاك أبا بشان سنقف خفض ياتو. أيوة. إساد اتهاك. نما براتي بشان سن دبرسون انتهو أبا أبو سمالي. يو نمني دبرسنيف كوني نما خبجالك أبو ته دبرسوفين انتهو. تنهي ديك أبدو فكيداف يو بشان إسين خنق أباتو تاته. إيك أبين يسيته بشان كوني. أيوة. ميتاف دبرسون بقاو. مالف شريانا كيتو لا إيثار في القرب. وان إبادة خيسن نما مرتون نجيرو. وان دنيا خيسن نما مرتون نبقى. نبقى آمتين ما توني برباتش وان دنيا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. آينن ونجا. صحابون الرسول إسان الرا خني في أقبو جيراني إفاد أمسني والروانيات إفكيسني خيسما نبي عليه الصلاة والسلام ناتش وان دنيا تكس وان عبادات التمو نمتو كل دوران دبرسيتو تنافو بشان أباك أبوتو اتهاك أيو إسان كان خيسا نمني بشان سن إفيخك أبو جيراته يمو بشان نمون قبني إسان دافو داوي والكتاته هقاس ميتاتو اتهاك أينا eega bishaan isaan hundaafuu waltajjii ta'e namni kophaa qabu hin jiraanne meeytaaf adis maaliif meeytaan kuni dhiquun isaa kuni aakhira xaaharaa isaati. Inni aakhiri xaaharaa tan isa tan inni xaaharamu tan amma irra hoggaa meeytaa isaa irra salaatanii kanaa yoo bishaan abbaan qabeenyaa isaan keessaa tokko ta'e namni tokko qabaate akkasii waan ibaadaa keessa nama maratan jennee. خيسا هو واجب هجته معرف نمني خني هجا في بشان خك أبو ته نمني بران خنين كأمنه ته فلم تجدوا ما بشان يد أبدنين سني إسافين هنتاري معرف إنك أبخا. أيوة. يو خي بشان كنما فيك أبو خنا شيخ ساتي تكاون ما برياخ خبجو خنة ما شيخ أني نين تيمم قد أفرات ودون تيمم نسافيان تو. ها خونس نموني دبيت يوم نسا فيتا ما فلم تجدوا ما انجرب. أيوة. مشان تني دبديين خان دبي خونين دبني خساق قبونا يونا ما خنه هن دبني تنافو وان عباده اخي ستي نما مرتون خيسا واجبها وقتات. ايوه واجبها وقتات نما مرتون انت وتنافو مشان اباد دليسيسا يو بشان انسان دافو والتجي خنا متو خبان قبنتي ميتات والله اعلم. ما شاء الله بريدة أسرتي كافتك تسموها سنة رفت تكادرة أما وانجا سلا إبادة خيستنا ما براتي مرات أنخن توجه النمي ما تدور الرأي اللي قافين تنوباستي أما يرو مسألة فا نما هو جانا ما خبجو خاو شيخ سافا هو جارك سفي درار ويجرات سفي تنقد يسوف يجرا ونخرج كمل لا وان إبادة خيستنا ما مرات أنخن بك أو هو جاي إنه. أيوة. وان تناني لعله. ونتو يوا واجباتاته يو خاته نما برا دور دورس تكته ما تنفع. أيوة. ونسو نيون تاتو اما بشان كوني اتي وضوء اتون سر واجب امره اكن وضوء ما سر واجباتاته خنا ادو بشان قبدو بشان كيو دبرس تته يوم نخفيان تو ان سيتو واجب خيبل ليس. ايوه سنانيس نما براتي دبرسون كراهتاتي جبمتو تاتي مال فيغ سناتاته. أيوة. اتي دلغسي الجنه. Yoo waliin tan isin fuune taate. Lakkii nama biraatiin dura dabarsa hoggaa jette, sunnaa san ifii dhiiftee nama biraa naquun nama waan shari'aan hin feene takka. Ammoo sadarkaa haaraam hin geenye, nama waan shari'aan hin feene takka dalage taata. Ammaas akki ati fakkaattu nama tokko kan gartee ibaadaa tana ifii ittiin haajamnee, nama biraa tokko gartee firraa waan ifii ittiin haajamne takka tan nama biraa daddabarsitu waan akkasii fakkaate. Tanaafuu yoo waajiba taate dabarsuun haaraami, yoo sunnaa taate wani dabarsan san dabarsuun jibbamtuudha, karaahaadha. Wanni gaa biraa tan duniyaadhaa isiin dabarsuutu irra caalaa jenne. Akkasii. Laa iithaara fil qurabi an ibaadaa qawaacida irraa. Gaarii, maashaallah. Gaafiin itti aantu gaafiin 8ffaa, nama madaan humna wudu'aa irra jirtu namni kun maal godha? Namni madaan humna wudu'aati irra jirtu hanga fayyaa ni dhiqa. Hanga fayyaa dhiqeeti hoggaa bakka madaa sanii gahe harka ofirraa goggoysee tayammuma godha. Akkasii eega san makaan guuta. Yommoo bakka sanirraa wanni irra maxxansan jiraatte harka jiidhaallee bakka san irra ni baasa. Imaamu Shaafi'iin akkana jedhan rahimahullah. Yoo nama cabee faate, cabee gobeensa faa qabu ta'e jechuudha. Nama gobeensa faa ta'e yookaan kan hin cabinii wahumaa yoo irratti kan maxxansan ta'e. Yoo madaa gartee bishaan irra baasuun taane ta'es humaatiinuun tuqu walaa bishaanii walaa gartee waa takkaanuu isii jecha hogga bakka san ga'e tayammuma godha. Maashaallah. Bareeda. Ayyee. Gaafiin itti aantu gaafiin 10ffaa, namni yeroon salaataa itti dhiphatte yoo wudu'aan godhadha jee ka yeroon salaataa kun jalaa dabartu bishaan numa jira, namni kun yeroo tana dhaqqabachuudhaaf wudu'a tayammuma godhuu ni danda'a? Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah ala alihi wasallam. Laa, hin baqa'u. Salaanni yeroon haanii wuu dabartu wudu'achuu isarra wajjaba. Wudu'atee salaata san qadaa baasuu isarra wajjaba. Maashaallah. Yeroo dhaqqabachuudhaaf tayammuma godhuun hin baqa'u waan bishaan jiraniif. Maashaallah, bareeda. Gaafiin 11ffaa, biyyeen tayammumni ittiin godhamtu ta akkami? Wanna keessattillee ulaagaa keessattillee dabarsine. Achittillee dabarsine. Biyyeen xaahara ta'uudha. Yoo rabbii keenyaan taate biyyee wanni biraatti hin makamin ta'uudha. Biyyeen maas gartee kunoo gaa dhukkee qabdu ta'uudha. Tana jechuudha. Maashaallah, bareeda. Gaafiin 12ffaa, akkaataan tayammuma kana itti godhatan akkam? Keefiyaan isaa. Akkaataa tayammuma kana itti godhan madhabni Shaafi'iidhaa akki jiru, bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wassalamu ala rasulillah ala alihi wasallam ajma'in. Madhabni Shaafi'ii akki jiru akkaataan tayammuma kana itti godhan akkuma hogga wudu'aa godhanii hamma ciqileedhaatitti dhawaa lama, darbatun lilwajhi وضربة لليدين مع المرفقين. إمام الشافعي كان جان رحمه الله وربي رحمته في دليل لإني دل الفتلين آية ما دل الفتى. إمام الشافعي رضي الله عنه الله جل وعلا يقول: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فطهروا. وفي آخر الآية فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. إمامني كجان هم نتي وضوءاتني ربين دبته فولا حركة ما شكلت فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق مع المرافق شكله وجن وامسحوا برؤوسكم متاهقا وأرجلكم إلى الكعبين ميلاس نك أهم مقرتي قوم لماني وجن آية نكنا دفيه. هجموا بكتيمما الله أنا كيجي يجي فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. هجبك ودوا رفنهم هم نلام ربين حق بيد أن جئت لما ديسي لما نهم بيسي. Lamaan inni Allah jalla wa'alaa hambise mataadhaa fi miila. Ammoo fuulaa fi harka jeeje. Haa eega wudu'a humna wudu'ni himerraa lama Rabbiin dubbate, wanni takka tan waan takkarraa bakka buute hukmuma waan irraa bakka buutee san qabdi. Bakka bu'aan wahumarraa bakka bu'e san ulaaguma gartee kunoogaa waan irraa bakka bu'e san fudhata. Mataa haquudhaa fi miila haquu Allah jalla wa'alaa isaatu hambise. Fuullinii fi harki akkuma hoggaa wudu'aati jira, tanaafuu tayammuma keessatti hamma ciqileedhaatitti numa haynaa jee gartee kunoo akkuma hoggaa dhiqaansaatu imaamni akkana jedhan. Akkasii kitti imaamni dallacha akkasii imaam Shaafiin akkas akki jedhanis akkana. Aqwaalli biraa gaa madaa'ibban kaan keessa hedduu jira. Laakiin inshallah kanuma irratti gabaabbanna. Maashaallah. Harkumaa fi fuula jechuudha. Fuula ammoo ilaa haga harka ammoo ilaa hanga ciqileetti. Akka imaam Shaafiin jedhu. Maashaallah. Kam dura hayna, harka moo fuula? Fuula. Akkuma wudu'aati jechuudha. Akkuma wudu'aati. Maashaallah. Bareeda. Hayyee, gaaffiin itti aantu, wanni tayammuma kana namarraa balleessaa maal fa'aa jira? Wanni wudu'a balleessaa hundinuu ni balleessiti. Eegasii. Yoo dhaba bishaaniitii tayammuma godhe bishaan harkachuurra idaanaaf. Wanni wudu'a diigaa tayammuma ni diigdi. Yoo dhaba bishaaniitii ka tayammuma godhu ta'es bishaan dhufnaan tayammumni badee. Tayammumni badee jechuudha. Akkana. Maashaallah. Bareeda. Hayyee, gaafiin 13ffaa gaa gara xumuraatti illee garagallee jirra. Namni tayammuma godhatee salaatee eegasii odoo inni salaataa jiruu bishaan dhufe, salaata sana itti fufamoo moo achuma dhaabee bishaan kanaa wudu'a godhata? Namni kun bakka lama baha. Namni gariin kan yoo tayammumaan salaate salaata deebisuun isarra jiruu jira. Namni gariin ammoo kan salaata deebisuun isarratti hin wajjabnee jira. Tayammuma salaata akkasuma kutu. Fakkiidhaaf namni salaata deebisuun isarraa barbaachisu namni lafa qubsuma beekamtuu keessa bishaan dhabe, fakkiidhaaf dachii magaalaa baadiyaa ta'us ganda gartee qubatee jiru kana keessa bishaan dhabe. Kanaa jecha yoo Rabbii keenyaan dhabicha bishaan dhabe kanaa jecha tayammuma godhe. Isaa salaata jiru yoo Rabbii keenyaan taate bishaan dhufan kuni salaata achuma dhaabee tayammuma godhuu isaa roju. Maaliif jennaan mandarri tokko kan qubatee jiru bishaan dhabuun keessatti waan takka takka argamuu jenna. Akkana gandi guutuun bishaan dhabuun. Maaliif gandi guutuun qubatee jiru kuni gartee bishaan hundi dhabuun waan takka takkaati jenna. Tanaafuu namni akkasiisan yoo argamte akkasi kan dhabe gaa salaanni itti ga'ee dabre dabruudhaaf salaanni ka'ee sababaa kana yoo Rabbii keenyaan taate tayammumas seenee salaata jalqabee bishaan dhufe salaata keechuma dhaabii wudu'a. Maaliif ati duraanuu numa salaatta malee salaatuun sirratti tayammuma kanaan salaatuun dirqama keeti, eegasiis deebisuun dirqama keeti. Waan deebisuun sirra jirtuuf yoo Rabbii keenyaan taate deebisuun dirqama inni. Nama akkasii yoon tahin namni kun kan tayammuma godhee gartee deebisaan isarraan barbaachifne eega takka salaata seene bishaan yoo dhufe salaata isaatti fufeetuma fixata. Wabillahi tawfiq. Maashaallah. Amma asirratti sheekha gaafiin takka taaddanuu baastu. Amma yeroo garii maali jira, nama tokko manumarraa faa salaatu subii ka'eeti manuma saafaa bishaan hin jiru. Yookaan masgiida bulee masgiiduma kaan afaarraa bishaan dhabeeti tayammuma godhee gaa amma salaatu jira beektaa. Kunoo akkam ilaalama? Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah alayhi wasallam. Kun hin ta'u. Maaliif bishaan yoo dhabde mana kee keessaa bishaan yoo dhabde ollaa barbaadise hin jette shari'aan. Yoo lallabuun barbaachise lallabii jetti. Lallabdee gaafachuu qaba. Mee eenyu bishaan qaba? Hanga deddeemiitis barbaade shari'aan siin jette hanga mitira yoo gartee kunoo xiqqaate mitira 150. Hanga mitira 150. 50 jechuudha. Ati manuma kee kana beektaami? Ganda kaan quban qabduumi? Quban qabdu akkasi. Ollaa kana gaadhu hanga mitira 150 deddeemi gaafadhu siin jedhe. Iyyaafachuu qaba. Iyyaafachuu qaba. Bakka bishaan itti herreeddu yoo jiraattees dhaqee ilaalii shari'aan si jetti. Yoo bishaan achi Ammoo kanuma jiraachuu lafaa dhabde. Kaatee hoggaa if biraa dhabde gartee gaa joogolumatti hochi garagalte kun shari'aa keessa hin jiru. Allahu a'lam. Bareeda. Gaafuma tana irratti wanni biraa ammas dabaltanii adda nu baastan deebisaa amma nu gootan kana irratti mana namni tokko namni ganda jiru yookaan biyya jiru yeroo tayammuma godhe eegasii salaata kana ni deebisaa jettani gaafii jalqabaa sana irratti. Namni tayammuma godhu kun lama jenne. Eewwa. Ka qabbanaacha godhee sadii wanni tayammuma godhaniif yookaan dhaba bishaaniiti yookaan dhukkuba yookaan qabbana. Dhukkuba hoggaa jennu gaa namni kuni kani qabbatteen hin jirre immoo bishaan kun rakkootti fida. Bishaaniin rakkootti fida isaa. Yoo dhiqateen. Inni qabbanaas hin qabu yooma wudu'ateenu humna isaa tana rakkoon dhuftii doktooraa jeen bishaan hin tuqin kanuma madaanis hin jirre yumkin nama gadi bishaan hin tuqin jechuun ni mala. Bishaan rakkoon tunis maaliin laalamti? Namni kana rakkoo turre dhufaa maaliin laalla? Wanni laalluun humniti takka laamshaa'u yookaan humniti takka yoo rabbii keenyaan taate madaan jiraattee yookaan dhukkubni jiraatee dhukkubni kun itti hiiqu qabbanaaf qabbana odoon ta'in gaati dhukkuma bishaan didu tokko kan inni nu arke yookaan doktorri itti himeetu harka isaa harka jira fakkiif. Yoo ka'ee wudu'ate dhukkubni kun itti hiiqa jechuu beeka yookaan doktoraa jeen itti hiiqa. Kuni tayammuma godha kun hin deebisu. Yookaan madaa jira godaannisa hamaa tokko isarratti hambifti kunis tayammuma godha yoo rabbii keenyaan taate hin deebisu. Kan qabbanaa'icha tayammuma godhu akki yennuun bishaan kana qabbanaa'icha eega tayammuma ka gootu taate oowwifadhuu jennaan. Eeyyati qabbana sodaattaa mire? Akkana. Oowwifadhuu jennaan. Oowwifachuu tanaa mijaa'uuf dhabe. Hakkanaa kuni ni deebisa laala. Ka qabbanaa'icha tayammuma godhee inni fayya qaba qaamni isaa fayya qaba. Laakiin qabbanuma tanaan sodaate. Waan itti oowwifatus dhabe amma haya tayammuma godhee deebisan. Wanni deebisan nuuniif kana namni tokko kan qubatee jiru kan waaniin bishaan itti oowwifadhuun dhabee jiru bakka tana xiqqoo akka waan shari'aa laaffisuutii jira jennaan. Maaliif jennaan namni tokko kan qubatee jiru nyaataa dhugaatii dhaban ta'a. Akkas. Nyaataa dhugaatiin waan bilcheessan waan affeelanitti ibiddatti haajamte. Beekama. Kanaafuu nyaataa dhugaatii sanoo sa'aatuma qophaa'u. Yookaan namaa qopheessaa fi yookaan ifiif yoo nama kophaa jiraatu jirullee taa'e. Ifiif godhata. Wahuma mana keessa wahuma qosha. Akkas. Shaayileedha ta'a wahumarra kaayitaa mire. Akkas. Ati ta lubbuu teetiitiif wahuma qopheessitaa. Ta ibaadaa rabbii jecha ta namaa waan qopheessinee shari'aan siin jetti. Kanaafuu nama imaltuu jiru yoo ta'in musaafira yoo ta'in musaafirri qabbanaa jecha yoo ta'e uuma godhee salaata hin deebisu. Maaliif namni musaafira waan oowwifatuun dhabuun ni mala. Inni imaltuu jira mire mana isaan jiru. Namni immoo qubatee jiru kan biyya isaa jiru kan qabbanaa jecha tayammuma godhu waan oowwifatuun dhabee akkasi kan godhe eega salaata san deebisuun sirra jira jennaan maaliif xiqqoo bakka tanatti ati gartee kunoo tattaaffiin tee ni xiqqaattee ni gabaabbattee jennaan. Maashaallah baarakallahu fiikum. Gaafiin itti aantu gaafiin 15ffaa gaafii 14ffaati hojii isii waluma dhiyaatti. Namni amma tayammuma godhatee eega salaatee salaataa xumuree jira. Eeguma salaamata baafatee bishaan arge gaa. Yeroon salaataatillee hin baane namni kunoo salaata san ni deebisa moo khalaas salaanni isaa sanuma gaafa. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. نما صلاة ندي بسجن سيوته. ندي بس. خنا مو دي بسون سر نجير ندي بسون. سر ندي بسون. إيه كاس. ما شاء الله. قافي دراسة ندي بي. بارك الله فيكم. قافي لينجا وايت ممارتي كوبي فني أنجر ما تنافقاتي. إن شاء الله تمررتي وني سنجت يوزراتي. نحمد الله ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. دي بسانا مي أما قوني خوني إن شاء الله تعالى أكا شريعان جتي أكا حقاتي يتشودا يانا أكنا أولين وني قرتي خونو دوغو قري تكاو قرتي خونو نورا هفي. Yoo jiraatte waan gartee kunoo lubbuu tiyyaatii fi waan gama gartee gaa shayxaanaatirraa tahe, wanni immoo gartee kunoo isiin sawaabaa tana qawaafaqe tan gama rabbiitii tahe faaruun ka rabbiiti. Tanaafuu namni gartee kunoo gaafiilee kanaa tana caqastan yoo wanni gartee kunoo ibsuu yoo rabbii keenyaan taate wanni inni asirratti ida'u waan ahkaama shari'aadhaa, waan gartee kunoo furuucaa, waan aqiidaan tahin ulamaa'iin irratti yaada adda addaa qabaachuun waan jiraati. Daliilli quraanaa fi hadiisaa kunis akkuma nu hundittuu beeknuttuu lama akka ulamaa'iin jedhanitti quraanninis himutti muhkamaatun wa mutashaabihaat. Muhkamaat jechuun daliila fassaarii takka qabu jechuudha. Kan takkittiinis dirree teessu. Mutashaabih jechuun kan akkanattis malu akkanattis malu kana jechuun. Xiqqoo fakkiidhaaf yoo keessa achi seennee quraana keessa fakkiif wanni jira. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. أومان الله جل وعلا عيسى أمكم آدم يجي. آدم بيرا أومي أبا هذا أبان قبو خن الروياه يغرتي خنو غا أبا مالف غرتي خنو إني أبا أبا أوممون مالف سياتي سيجي. أما آية بري وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه. يمكن نمني قرين خيسا هو الرجل تيخون شبهة بربادو تكاو حتى نصاران أنفسهم وروح منه الله قرآن خيسا كيسا توجي عيسى قرتيخون وبا المساتهون إنسان جما وأنا مسيح ابن الله جانف نجاني محكمات جرا مو محكم ما لره إيه خلقه من تراب إيه إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال كن فيكون. Akkasumatti hadiisa lamaas yoo fudhanne nabiyyi keenya alayhi salaatu wassalaam saxaabotaan war hamma banii quraydaa dheexanitti hin salaatina jeen saxaabotaan deema achitti salaata achi asitti asriin salaatina oduu isaan karaachi deemaniiti asriin geesse saxaaboonni gariin ni salaanayya gariin hin salaannuu jedhan nuti hammachi dheexanii hin salaatinaa nabiyyiin nuun jedhan alayhi salaatu wassalaam gariin hafeef irraa salaate. صلاة يرون دبرسن وإن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا الله جي خون نتيرون تاني أدو اللي يفيت حديث بنو مقريدا خزيني أتش الصلاة نبي جرالتشو مرنالتشو هلو اللي هقت هيمانا كسوما ديس لا أما همتش ليت أنون صلاتنا يتشون كن لتشوتي فو وأمالات نصوصني كانت نجيرا وإن تنجوف وان فروع خنا علماء الإسلام مذهبا أفرنتهوس وني ورد نجرت أما أركان ثم خيستي والرجالين أكم جن خنامي أكبرا خنجوج جرا مذهبا برا أولاجا خيستي سجرتي خنو أكسوما تنافو وننتي الرتي تيجي فن فتوان تاني كخرتو قديم توف أكجرتي خنو ممك إيسان جود النف هنجا دنديتي تاني تبروت تاني نتجرتي خنو أصول إنه ترد أبني تكته والنمرة النمذا بإمام الشافعي لاتي تنافونتني فروع عقيدامتي تناسك ستي ها هو بنو فداتي وبالله التوفيق. ما شاء الله بارك الله فيكم. وبرين خينا قا سجنتان تاني سجنتان فقه دا تا هنجا مدى وتنتنا فكاتي تمررت إن شاء الله شيخنا خينا دعائي نقول سجنتان تاني الشيخ نقول شيخنا خنقول أبوتها إن شاء الله شيخ دعائي نقولها. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين واحفظنا بالإسلام قاعدين واحفظنا بالإسلام راقدين ولا تشمت بنا عدوا ولا حاسدا. اللهم إنا نسألك من كل خير خزائنه بيدك ونعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولعلمائنا ولكل من له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. اللهم إنا نعوذ بك من كل داء أنزلت ومن كل بلاء قضيت ومن كل فتنة أردت ومن كل خسارة حكمت ونعوذ بك من كل شيء أنت آخذ بناصيتنا ربنا على صراط مستقيم. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا وجعل الحياة زيادة لنا في كل خير وجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم فقهنا في دينك يا رب العالمين. اللهم فقهنا في دينك يا رب العالمين. اللهم فقهنا في دينك يا رب العالمين. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك نشهد أن لا إله إلا الله نستغفرك ونتوب إليك. وخني غراخي ربي يا مولا نباسي دكنا ولالا نوفي خراخي ترى خراهم درا خنتو إلى جهلا.